namillee hin jiru abbaa lamaan jiru sheerraa godhaa yoo asan kiyyaa isanti fakkaate maan ennaani waan namatti fakkaan hin dubbannu uummata Oromoof dubbannaa yaa uummata Oromoo adoo hin callifnaallee fi jennee yaa callisuu fi calleessi filannee rakkoon hin jirtuuf hin callifne rakkoon hin jirti yaa maan ennaani waan Oromoo kana mataaf miilatti wallaalle tanaaf mataaf miilatti gargar baafannee teenne ijoollee teen tokkotti gaafa duraan festi qabsoon Oromoo keenya seente keenya cufaan nama dhibaa jetti maan ennaan Kiswaayilii dubbachuun beektu afaanii tokkocha Oromoo kan malee afaan dhibii wabeetta yoo wasi gaafatanii duu yoo bolisii faan qabee gadhiisanii armaan taatedhanii lakkin dubbatini keenya waan cufaan nama dhibaa jedhan tanaafu waan hedduun nu dhibee maan ennaani yoo wa dubbannin dubbannaa malee hin dhaanannu nam gariiti yaa wanni nu dubbannu arrabitti fakkaatti nam gariiti ammoo arrabaanini yaa maani waan uummata Oromoo wanni nu qar dubbannee namni ittiin dhufin hin jirtu ganaan malee ittiin dhufuuf deemtanii yaa maani falmatti malee rakkoo keessan baatu yaa rakkoon dhufteen inni rakkoo yoo rakkoo dhuftee falmachaa keessa si baasa malee callistee keessan baatu yaa rakkoon dhufteen naan callifneen inni nafaasum dhabnee amma saatiin ani seeneen gartanii yaa tanaafiyyuu maan yaa wanni nu dubbannuu fi waan saba keenyaa waan uummata Oromootiif fuudhu tan dubbannaa waan nuuf hin fuune dubbachuu hin dandeenyu waan saba keenyaaf hin fuune uummati Oromoo waan fuula cufaa waan inni arguu jirra uummata Oromoo ka fuula cufaa waan inni arguu jirru maan ta'uu jira kam ta'uu jira falmachuu jirmoo ijjeessanii ufin murteesse deemu jirmoo uummati Oromoo maakkee jira harka waqabu malisaa malii gara abbaa jira jedhanii harka waqabu malisaa isaa beeka yoo bir dhaabbadhi jenne malee harka waqabu saraar daandii atirrin keettuu isatti rufkaawa ati sammoo hawo markan qabne ha keessa fali jirtu maanti jirta waan ir jirani arguu jirra gurrum callaan nun dhiinne gisse takkatti yaa olleeni khaseennu gurrum callaan namin dhiinne maan ennaani yaa saba Oromoo guddaa gangayo waltille qabne wajenneeni yaa tokko beekaa hojjata tokko gara isaatiif hojjata garaachi sila gara bir dabruu malee jenna maan ennaan sabii guyyaa cufa gara bir hin dabarre khayyaroo cufa garaa nyaadhamu sabi ta'uu hin danda'u beekumsi saba Oromoo gurguranii irratti hojjatanillee beekumseen nuyyuu ta'u afadali wallaala gooma ka wallaalchifaan gartee sabisaat hojjechi suntu gooma malee beekaan ammoo anin beeka jedhe taa'ee uummata Oromoo sammuutti hojjetu dhugaanii qallattuullee hin cittu dhugaanii aduutiin waan awwaaltee dhugaa dhossaallee oolte dhugaan gaduun baati dharti ammoo aduuti dhossaallee oolte balbalaan gassin baaftu deebii si dhibdii ufir deebi'u si dhibdii jenne isirin beennu warra kan keechise hedduu taasaa turre hedduu jechaani turre fuloon balbalaan fuloon dharaan baani deebii nam dhibdii egete fuloon dharaan baan deebii nam dhibdii bilisiqinnaalleeni araarisi waraan bilisummaa Oromoo yaamte deebii dhibde fannooni maqaaddi bilisummaa Oromootiin chochootulleeni deebii dhibde ado abbaa naqaa jiraate yoo haqisuun ofirraa gad baasee hin dubban yoo haqisuun uummata Oromoo itti namamsiifne yaa beekaan inni beekumsiisaa ado digrii miliyoonaan qabaate wallaala boru diirama horiitti isetti saamna ado beekaan jiruu badee bara uummati Oromoo adoo saba Oromoo gurguruu jirtanii qabsoo Oromoo addaan ooftanii gurguruu jirtanii maan dubbachuu jirtan maan walirratti hojjechuu jirtanii saniin kaleef guyyaa deengaddan warrabsitan maan dalaguu jirtanam hojii teessan gartee yaa miseensiatti bilisummaa Oromoo heer qaba kaayoo qaba waan dhaabbateef qaba doo arrabsaniyyuu bargabbaa'ee namni arrabsu miseensi waraan bilisummaa Oromoo isan nam takkaa yoo guyyaa tokko miseensi waraan bilisummaa Oromoo ta'uu lakkisi guyyaa tokko qabsoo Oromoo viidiyoo irraa gattan malee rakkoof beelisiin dabarsinii bu'aa bayii tokkin dabarsiniitti bu'aa bayii arraba isanii kennanii bu'aa bayii angoon sila nami angoo yotti kennani angoo suni sabisaatii wabaanii yaa qabsoo saatii wabaanii qabsoo saatiin chochoosa bu'aa bayiini qabsaa'otii kalee bu'aan qabdu warri kalee qabsootan armaan bu'aan qabu jedhanii qabsoo uummata Oromoo shororkeessanii yaa qabsoon Oromootu yuun jirti jedhanii maqaa jirreeni maqaa jiruuf maqaan jirri lamaa walti naqanii waraanni bilisummaa Oromoo keessaa falaanafaa faajjessanii warqa kalee qabsoo Oromoo gargaaree itti cichee kaayoo maqaa addi bilisummaa Oromoo dhaabbatti lakkisi abaawoo wobooyyuu akka itti gadhaabne nutti beeka arraba gamitti fudhanne gaaf nu abaawoo wobooyyuun beeni jedhanii nu ammoo abaawoo wobooni abaawoon akkana woboon akkana jenne himaa turre ammoo deemee anumatti hin beekulle jedhe waan jedheef
irraabadde jedhe ne wannan jedheef maal uji jireenya guddataati jiruuf jedhe malee tasee waraanni bilisummaa oromootiif hin jenne marroo dirribaatiif hin jenne mucaa mara oromiyaa keessaan lafa keessatti qabsoo uummata oromoo burjaajesse gurgurachuu jiruuf jedhe maan ammoo ar deemanitti daar wanni jechuu jiran maan beesumaan nuu jabaadhaa jechuu jirani beese waynan bilisoomsiti waraanni bilisummaa oromoo beese malee jabaate dubbiin tiyya kudaanii san tajooftisa wargarii san beeka ajooftu moo baatte beesan namin bilisoomsitu haqan nan bilisoomsa haq uummata oromoo sabii sab duudaa durii kan taate gaafa duudaa haa qabsoo oromoo nyaatanii walti dhaaniitanii waliin fixansila yoona waliin balleessitan ilmaan oromoo dirree irratti la wal nyaachiftanii akkasiin ni argarte muki jalta deeti sun jalatti hubannoo qabdi qabsoon oromoo agate aboo karaa nagaa kaatiin falmita marsitee ilmaan birtateetiin jirtu yoo dandeette karaa qaatiin woboo falmachuu jira woboo waliin chochoy hin jiru karaa nagaa kaati sobattu sobannooti eenyuyyuu bakki hin ga'u sobannooti dhugaani wal deemsisan malee sobaani eessayyuu eenyuun hin ga'u kijibaan balbal baatee deebi'uu hin dandeettu warra harkisanii dhaasanii yaada'u malee sobii qabsoo oromoo ganni dheeraa awwaalee hammina awwaaltanii haqqi waltimine dhugum waltimine daabi jiru daabi ise kadaabsi kanaa jennee haqimnee uummata oromoo akka hin damne maali wal sossobanii wal dhossanii wal ashaganii maa qabsoon oromoo daldala tolti malee yaa bakka kaayootii fi bakka kaayoo bakka hangaa dhaabbatti yoosiin kaayoo bakka hangaa jettee dhaabbatte yaada wal daldaltu walirra qabde bes daldalaa fi daandii banan malee hin jirtu daandii war daldalataan jirtinu kaleef halkaa daasi waan isin miidiyaa kanirraa hojjechuu jirtu ilaan arguu jirra ujiisi warri angoo arraba kennaniif haga si angoon arraba agisiin namin deemsi hangoon sobata ummati oromoo qub hin qabne nam honyaa tokko honyaa keessaa kutaa keessa gartee murnyaan guuranii qabsoo ummata oromoo firfirsuu barbaadanii eenyuun iyyuu firfirsuu hin danda'u qabsoo oromoo maanennaani dhiigilmee namaatti itti bade kaayoo akeekaaf heeraaf seer qabdu kaayoon akeekaaf heeraaf seer qabdammoo heeraaf seer ummata oromootiif eegi dhaabbatte heeraaf seer sun hin dabsitu heeraaf seer sun dhaabbatte galmaan fugeetti yoo heeraaf seerii arraba malee hin tajattani arrabsituuni eessi geette garta kallee hin geenne arra miidiyaa kan irrisii yoo nama seen ceera malee nun hin ceerre nami takka hin ceeru maanennaani kaawoo maar kan qabne nama arrabsa ka waar ka qabu eenyumayyuu arrabsu nami waar kan qabne gad bayee si arrabsa nami ammoo waar ka qabu qabsoo isaa itti fufa isan buqqisaa yaatanii nu amma hojjeteen itti fufuu jirra isan yoo keessan nu miidiyaa irra banne nu miidiyaa irra bannu hojiitti jirra nu maan akka keessan nu argaa enneen hojjannu ganni dhibbaa hojjechaa baane waan qeeca kan nu mure eessi baana eessi teennaa eenyu wa gaafannan jedhu nam takka waan gaafannu nam guma takka callaa additti dhaabannee been nama arrabsu namaan jedheef nam takka callaa additti hin dhaabannu qabsaawaan oromoo ka walii gala cuftin iyyuu nu qabsaawaa kenna waliin chochoona wanni nu barbaan man kaayoo teen galme nu ga'u kaayoon uummata oromoo bakkaan ba'u egete firfirsituuni agisiini firfirsitee waraan bilisummaa oromoo kaleeni dhaabate ummati oromoo gam takki deebi'ee wanni nu ittaman wanni nu itti duujjiru qabsoo tanarraa saba keenya mataa ol qabachiinna jedhe keessaa falaadhu ummati oromoo leen itti galee waraan bilisummaa oromoo gargaaruu jiru agas gargaarsi firfirsitanii akka gargaarsi waraan bilisummaa oromoo irra dhaabbatu hojjechaa turtanii abbaan uf beekammoo takka qabsoo sun jalaan deebine inuu hojjeta akeeka kan keerri hin jirre ati nami akeeka kan keerri hin jirre nami daandii teessan irra hin jirre namaaniin nu daandii arrabsituu yoomumayyuu waliin irra hin jiru nu daandiin teeni daandii haqaati daandii dheeraaf seera addi bilisummaa oromoo ka ummati oromoo kalee keeyyate addi bilisummaa oromoo eenyuuf hin qabsoomne na callaaf hin qabsoomne ummata oromoo ka waliigalaatiif qabsaa'e adoo ummati kennitu falii atu faltanii falii san faltan hin jiru falii yoo silaa waa faltanii kaleellee akkas jenne namiin yoo nagaa waliin taa'uuf barbaaddani qaamii sadaffaa amma san barbaadu jiraanini bakki oromiyaa keessa irra qabi bakki sani wal qubin qabn kanami waa hojjechuutti hin jiru namu hattichi alakanii sirra jala boofillee sirum jala ka'ee waan inni hojjeta arguu jirra qabsoo oromoo hojjetu ufitti hojjetu ammoo namuu iyyuu itti hojjedhaa yoo jedhe addi bilisummaa oromoo eenyuun iyyuu hin danda'abbaan fedhellee yoo itti hojjete nama gamitti irra yaa'ee ufirraa cufti arra bilisiqinna jalchiifti leencoo lataa irra naala akkayi miliyoonaa jechu takka addi bilisummaa oromoo bakki sun chochoonee jechu yoo nuutuba sibiilaatiin dachikee jirjen sobin seeyina dhuga deemtu maanennaani haqaan dhaabate dhiigaan dhaabbate malee sobaamini wanni sobaan hin dhaabbannu kunin wanni sobaan hin dhaabbatin kunin sobaan qaarisuu hin dandeettu sobaan dabsuu hin dandeettu sobaan mammaraa jechuu hin dandeettu haqa yoo araari dubbattani isaniini kunu am guggubsu bilisiqinnaa hin dhageenna isan maani yoo bilisiqinnichi tokko gadi ba'ee waa dubbate beesi dibbeetu namni dhiyoo tana waan taayii qara waan hangaa sabraa hin dubbataa suftani amma dubbiin teessammaa yagar taayyee deebite taayyeen akkan jedhe inni noor oromtittiin inni qabtan ada ummati oromoo batu jirumo danda'ee irra dhaabu maanennaani yoo danda'ee irra dhaabne yoo oromtitti barbaade dhiir waliini
deemee akka uummata Oromoo ijjeechaan uummata Oromoo taqarda bartamalee nanaala tinjenne deemee dhiiraa bakki dhiiraa darama yoo sun hin taatin wanni inni gadi ba'ee dubbatu waan siyaasa isaaniiti siyaasa midhaafatanii qubqabna cufaayyuu war siyaasa midhaafachuu jiru midhaafadhi ammoo saba Oromoo hin gurgurin midhaafadhi gartee midhaafachaallee oltan ammoo addi bilisummaa Oromoo akka kalee galchine nyaachifnaani Daawwit Ibsaatii fi Abdii Raggaasaa irratti seenii sanii keette ilmaan Oromoo Daawwit Ibsaatii fi Abdii Raggaasaa irratti seenii sanii keette namni isaan galchitanii nyaachiftan ardhin jiru maan dhugumaan namu gartee dhugumaan warru fi gala dhugaan kaan jeela nyaatee kaan jeela keessa shamsitee kaan dhaabbata tiitee sunu gadhiisa jechuu qabdaati yoo dhugumaani kaayoo tanaaf rifatte yoo dhugumaa warri kun kalee qabsoota kadaa'ima afaan hin beekne qabsoota na beela'ee qabsoota na dheebote saba Oromoo mata ol qabaa fagarraallee jeela nyaachuu jiraate warri sun jeela yaa'uuti jechuu qabdanii sanii warra haraaraaraati araaraaraar jecha yaatanii kan nu araar anu hin garre ani akka mata kiyyaatti maal innaan Oromiti dhibiillee hin qabu ammoo hin garre soba toftaa uummata Oromootiin barabar cuf nyaatanii toftaan guyyaa cufaan si nyaatanii dhiirtii araarsiin jettee maal si dhawatti namni si araarsiin jedhe akkamiin diini sitti bana akkamiin diini sitti yaamu hin danda'u diini sitti yaamu maayya hokke qabdeeni neegi hokke qabde akkum dansa gingilchu wabo kadusi kabeelasi kawareegamsi ololtuu fi bololtuuni angoo barbaaddu si wanni sin godhin itti muddi yoo amma dhugumaa naqii araara taa'e toftaan abbiyyuu ammadi warri jeelaa jiru gadhiisa jechuu qabdanii sanii warra araaraayis waliin taa'u akka warri jeelaa yaan barbaadan angoo sanirra fudhatan nam jiruutu angoo sanirra fudhata nami jiru tango sanirra fudhata nami jirreessa tango sanirra fudhata warri harka miila yoo dadhabdeettiin jeela keessa shamee ciisu jiru lubbuun isaanii uummata Oromootiif qaali lubbuu isaanii qaali suni hin nyaachisina jeela keessa nuu baasaa yoo sun waliin kenna jedhan bilisqinnaan yoo isiin war sun jeela keessan baasin yoo isiin uummata Oromoo ka walii gala jeela keessan baasin qowanni duuba taraara nam waliin teetti maali atillee yoo galta akkuma war sun nyaadhamta akkuma kalee nyaadhamta sunki nyaatisi akkuma kalee akka fedhan akka mataa fiita akka mataa warraa ati feetati yoo goote akka mataa warra fedhisi tochani duubat guyyaa cufa akkuma nami fedhisi tochani ati saba guddaa hagan qabu miliyoona ganaati jettee dhaadatta yoo wadhaadattu miliyoonii kan kee garinni dhaqeen garree gumaan qabni ta'e maantu hojjetamu jira Oromiyaa keessatti Oromiyaa guutuu keessatti rukutaa kudhan tokko duri Booranaa Wallaggaa Gujii Walloo maani jennee afaanii talaantalla arri maanitti hojjetamu jira Oromiyaa guutuu keessatti wanni hojjetamutti hin jirni jirtu ololtuu wanni siin jettan tuktuki kan gubbaa yaate waraan bilisummaa Oromoo lamaan tokko shirkaa fi arsii keessan mul'isanii tanaan uummata Oromoo fixuu jiranii jedhe uummata Oromoo qara fixuu jiran malee bar waraan bilisummaa Oromoo mul'atee finfinnee gaafum duri beenni garreeyyuu garte gaafum duri beenni Booranaaf Gujii Wallaggaa Walloo warkana dudduu jira Shawaa tana dudduu jira jennu garte qabsaawaani kutaa sun kee jiri cufti duumaa jira qabsaawwan kutaa sun kee jiru cuftee gurguramtuu bilisiqinnaa jala malee qabsaawwan kutaa sunii kasaba kanaafuuf kenni cuftee akkasuma jeela ciisaati Oromoo akkumitti jeessan sun garte akkuma isiitti guban sun garte warri shirkaa warri arsii asallaamaanii suni cuftee akkasuma jeela ciisa lafsaanii maqaan beeku malee nageetayyu akkasuma nyaadhama ture wal keessatti wal bilisiqinnaa wayimti nami galee himu wajjira dhiira gamii tachi keessa habbate dhiiredduu tachi keessa habbate jechuu taman jeela keessa tachumaan cuma isii dhabanii nadi gammadaa callaan hin dhiiredduu jira tagaafsee ta eger yoo jiraatan seenan dubbatu warra sodaa dubbachuu dadhabeelleen bor dubbachuu uffata agette maani jennaani akka kutaa tokkoon walirraa daawwanni garte yaa Wallaggaa fixee afaan taaqate Gujii Booranaa waan isi waan tochilaa toche armaan yasanii deebi'a santi deebi'e amma gaafasi sila sun callisuu qabani namichi toftaan isan fixu toftaa hasila toftaa bilisiqinnaa kan nyaachuu qaba uummati Oromoo malaan isan fixu jira akka beenni malaan bisaa waddan jedha kan garte malaan uummata Oromoo balleessu jira namichi malaan uummata Oromoo balleesse malisa uummati Oromoo wal birka'ee harkisaati irra fashalchiisu qaba gaafomayyuu waa takkaayyuu harkan qabne qeerroon Oromoo wayyaanee ganni 27 dhaadatti waan isin gootin beenna Abiyyuu Ahmed maan ololtuu gandaatii fi bololtuu sagaleetti bololtuun gara ofiitiin ardii Oromoo teette nyaatu dhiigaa Oromoo teette nyaatu jirtu sunitti ardangoo irraa qabu jira waan miidiyaa kan irraa teessin dubbattuuf hin dhageenya nagetayu warra kadho saan hojjatuuf kaas qabaa ganna dhiisa jedhu hujii isaa hin garra guyyaa tokko seenan ittum si dhufa guyyaa tokko seenan ittum dhufa kana muutu maanennaani dharaaf dhugaan oguu waliin hin deemtu ololii san ololtaaf kanaaf dharti san odeessitan tunini hanqatee bori dhugaan uummata Oromoo calki gabbaati maanennaa warra haq uummata Oromoo gabbaasaa duu jiruufi jira isanii mini warri gabbaasa anaamin anaamin warra haqa kanaaf gadi baay'ee jira warra haqa kanaaf gabbaasa hatattu wette arrabsit hati sobdu wette arrabsit barsoominu eegi qabsoon Oromoo uummata Oromoo keessa gad dhaabbata bade haqi uummata Oromootu wagaddi bilisummaa Oromoo jedhanii maqaan
isa dhagawan bara uummata Oromootu beenni dhagaye akka uummata Oromoo qabu maqaa uummata Oromoo jedha kanaayyuu arra bara uummata Oromoo dhiigi beekaa dhiigi wallaalaa dhiigaadhaa dhiigi jaarsa jaartii ka duudaa afaan hin beenne kasaab garaa tarra maqaa kanaayyuu calassa diida gabbaase haqa guddaa kan gabu uummati Oromoo adoo qabu haqa kan kee awwaalta adoo qabu hattuun sidhaadatti adoo mee amma kotte duudan akka shabba miidiyaanu baanu kotte duudan maa Finfinneetti riirba maan achi keessa qaba koofisa tantee malee koofisa bilisiqinnaa malee mee waan kotte duudan Oromiyaa keessa qabu lafa abbaa qabdu lafti yoom tantee ture maan si aga kan kee arganii buddeenan si bitanii namni riirba'uu si halkan dukkan jal namni riirba'uu gartee si maal kotte duudaanini afaan minnoo mindinnoo waliin beetaniinini naxala warra kan uffatte namni si waliin riirba'uu si gurbaa Oromooti haadhi garaata Oromooti haan intala Oromooti jette haan jaartii Oromooti jette jaartii Oromootiin naati garaata arsabu fi laalle haati garaadhum garaati haqii uummata Oromoo kunini akkanaan hin badu haqii kun akkanaan hin dhabamu ufiitti hin taphatina warri kaayoo tanaa taphadi jedhu dhugaan laali dhugaa yooti qarateetta dhartii yooti qarateetta bookiftu dhugaa si fakkaatti deemte dharti faan hin qabdu maan deemte dharti faan hin qabdu deebite si nyaatti warri irraa uummata Oromoo adoo dhiigaan Oromoo arguu jiru adoo qabeen uummata Oromoo ka gubat arguu jiru adoo beekas wallaalan uummata Oromoo baduu jiru nu laayyuu bilisoomne shaneen maan akmaaf akkan taati jettani borgaabbuuf yaatani maan ennaani gaafa Abiyyu Ahmadiitii fi Shimallis waliin Eertiriyaa deemanii nu waraani bilisummaa Oromoon gal jennaani waan isan jettan bar wanni sun hin beekna mucaan abbaa gadaa qaamii sadaffaa jidduu teenna taa'utii Daawit Ibsaa jennaani qaamii sadaffaa ka jidduu teenna taa'amaani mucaa abbaa gadaati haadhi siiqqee jira abbaa gadaa jira abbaan gadaati faati siiqqee sun eessa duudan qabsa Oromoo galchanii cacallisiisan qabsa Oromoo galchanii nyaachisiisan kabar Eertiriyaa irra galee fi ka waraani bilisummaa Oromoo keessa galchanii nyaachisiisani wal kixee wal fixxe dhiig gaafannam Abiyyu Ahmad gaafannamoo dhiir guyyaa sun dhaxee yoo lubbuun hin du'in bori fuul ilmaan Oromoo durumta teettani bor fuul ilmaan Oromoo dhugaa yoo dubbatan fuulamtu jibba bor fuul ilmaan Oromoo durumta teettani maan sobaan nyaachiftani wanni nu bakki tokko ga'uu dadhabne ummati Oromoo fuula tokko ga'uu dadhabee fi waal sobaan ummati keenya nyaachiftani sobaan qabsa Oromoo nyaachisa turtani amma arab nabiin kakatee nyaachiftani dhugaa ummata Oromoo si barateenini si ana wabeek jedhuunini si yookaan ala kana xarrette of gadhiiftuunini dhugaa ummata Oromoo qabsaawaa tarka qaba wanni arru ummata Oromooti mura murteessa qabsaawaa waraan bilisummaa Oromooti dhugaa ummata Oromoo kadu'ellee isaan jibbaanna kajiruullee isaan itti baana wanni nu jibbaannu sun malee nuun ala kana xarraqe jedha cuuf xarraqum oma bu'aa takka hin qabnu wanni bu'aa qaba isi beeloftee dheebottee iddi mukaa nyaattee dhagate kaayoo ufii cichiti sunet maal godhuu qabdi ofirraa cichuu qabdi moo ati sun irraa cichuu qabdi moo arrabsiin maan ta'uu jirti nu yaayyuu bilisoomne beeshanee guma lama dachula isaa mul'ateettiin uummata keenya balleessuu jira jettan akka gari gaaf namicha milishaa qabanii jennaani ganna gama laftan bulche ani ABCD beeku ganna laftan bulche afaanti na albayee jedhee waraana bilisummaa Oromootiin isaniin arciise xarraq jedha kun cuftinu bori afaanti na albayeen teessan diidum kan ciifti sirwaalaatu firral ba'uu teessan gar takkin jirtu way dhiirti macheessoo akkati namal teete ufi waacifti tanaanini yoo fuul kan kee dur dhufte ilmaan qaqalloo sun gartee yoo si yaad qoraan fakkaatti qaqalloo sun gartee wallaahi alphaatii irraatanii isanii warri gara gugurdaa kun faani alphaatiin isan keessa yaatellee cittu maali jennaani yaa abbaa muratee koobaaf irraa beekaa jedhan yoo muratee yoo koobaa si dhaaban yoo murini koobaa yoo akkas si dhaabani dhiigii waa dhufa eegii muratee koobaaf irraa beetta muratee koobaa sun itti dhaabanii dhiigii xuuxama dhiirti muratte waan muratteef isitti ofirraa beeka daangaa Oromiyaa isii murteessa isaniin albayina miidiyaa kan irratti albaati omaan fiddani waraan bilisummaa Oromoo biriin dhaabbattan uummata Oromoo harakkati biriin dhaabbattan nami qayee isaatii iyyuu dubban nami ollee isaatii iyyuu dubban gaafii atini fufuul dhiira dur dhuftee dubbachuu hin dandeettu nadheen ijoollee keetta taawaa dhiiruuf se'a waacisa daafanaan qara nadheen ijoollee keetta taa'ee waacise dhani bar maal ennaani daafanatti wanta jedhani duuli xaree dhennaani beenni rasaasa xar walte denan gaafas qawwatan namin beekedan gaaf bintoofiin qara dhufte qawweeni amma ibiddi tokkoon baatti tun qara dhufte amma yoo ibiddi gamgama ba'e daafanaan takka qawweeyyuu arge eessi seenaa jedhetti karaan kiyyaa duddi ken galee waan jedhe wanni takki namni duulii kabor kalee armayaa kaan cufa xaragame nami takka olile juwede been rasaasuun qara walte ba'een baqate galee taa'e nadheeni wanni booyin boote mala bu'oo meeganii doo nam tokkollee taate hin galfaa jedhanii taa'anii eegan galee duulii boodiyate waan isa jeese kabooju fudhate waacisa gal dhiirtii waacisa galte nemi ebelfaan jedhe warra ollaa kabee kucuf garte ebelfaalleen duwan jedhe inni yoom qara kaan odaafana yoom rasaasii walti bakaan duddi ken
yoo galeeyyuu gaafasi mammaasan taatee jedhan daafanaani rasaas tokko yonni baye takkaan eessa du'aa jedha takkaan duddi kenna isanii nam miidiyaa kanirraa warri am miidiyaa kanirraa gartee nadheen uf garsiisa as qaba as ganna dhiisa dhiirtiin waanum jettani yoo sila mucaa xiqqaa tokko ka waraani bilisummaa Oromoo iraan gartani wallaahi guyyaa guddaan ofirra alphaatani guyyaa guddaan garte guyyaa guddaan ofirra alphaatani bari dhiirti saba kanaaf qililtuuf dhiirti dhiqum tokkollee qabdu halaalacha saba kanaaf qabdu miidiyaa kanirtee taxarraq injettu bar mee warri duriyaasa cufti caqallise taa'e san daawwachuu jiran gartani san maanennaani nama wayii dhiba nama akkam sabiyu san dhim maani warra islaana qaciisee obbaasu jiran kanaayyuu armirra gayyaatanii halkan guyyaa baa'uu jirtaniinini saba keenya kaduu jirmaaniif nami hin rifanneef uummata Oromoo ka gubachuu jirmaaniif nami hin rifanneef maaf nami hin dukkuudheef islaan hin lakkisan kiristaan hin lakkisan ati maqaan kan Oromoo ta'ennaa wanni si lakkisan hin jirtu atis ka islaanallee maan jettu kuna baandeera abbaa biyyaati bootta ka dhibii bootta kan kee kaanii qubayyuu hin qabdu kan keetu baduu jira keetu shanyiin duguugamuu jirti islaantitti fixuu lakkisi isi jechi tokko jedhaniin hin barbaannu ammoo maani namni kawa jedhu sunillee nuun hin mari'an kawaladuu jirullee nuun hin mari'anne nu ammoo warri duraattu bannee yoo warri qar duraanii walirra hokkiseellee nu warri duraattu shanyiin teen ganna abbootii teen irraa site duguugamaa turte beekaaf wallaalaan kennu eenarra namichi tokko tagattaayee haasaa hin jira hin jiru nu isobdan isaniin cuftinu isaniin gartee maqaa keessanillee dhahuun barbaadu dhiiredduu soba nu sobina toftaaf sobillee hin hojjetu qabsoon uummata Oromoo islaanitti dhabame kiristaanitti dhabame wanni uummata Oromoo jedhan walii galatti kutaan 11 beekaaf wallaanan isi qabsotanaatti calette duubatu waan kan keetti callifti suni akka nam qabsotan irraa haqin qabne akka nam qabsotan keessa hin jirre maaniif uf goota maaniif uf goota yoo bara Oromoon tun bilisoomta takkam taata atiin gurbaan namni islaaniin ta'in jirtu okkumaaf lama waaqeffataalee nam diqqa tokko ni diqqaateyyuu kiristaanillee diqqa guddinni Oromiyaa guutuu Oromoo islaan hayye duubi yoo ba'arra waan uummata kennan dubbatan kaman irraa gubate lakkisa isanitu war waliin achfaa wanni lama faa warri islaanatti muudanii fajedhan warra amaanii kaa waa kadhatuuf ayyee warri suniin iyyuu mee war uummata kenna kan gara laf jalaatiin dubbadha jettan yoo dubbachuu dadhabdan uummata Oromoo gara laf jalaatiin kaastan yoo maaliif kaastan maaliif rafeetan wanni isan rafeetan hin jirtu masgida namitti galuuf ittiin galin beenne masgidi jaartanii qarnamu Oromiyaa achiin dachi gubuu jiran qabeenyi uummata Oromoo barbadaa'u jiru kaanin jaaranii kaanin guban kamat jaarti kanallee barbari dhiirti dhuftee simirra gubdi yoo atiin harri miskiin suniin dubbatin yoo atiin har'a aada Oromoo kaman isii mani citaa jaarratte kaman mabbaattiin taatin mani citaa jaarratte qabeenyi inni qabarru uummata Oromoo arsi keessattarra qabeenyi inni qabu dammi cufaa wanni keessa jissanii gubuu jiran maan mootummaa dhibbina bilbiltaat katee tana maaliif bilbilta awanatiin bilbiliin yoo rabbi sodaatinatiin bilbiliin as jal Where's the jolly thing? If I'm market. أمنا بالله أمنا بالله أجته دوبا قبص أمة أورمو أكنا من جرّي في نقولنا أمة أورمو بقولة جيشوفا فكا كاسوتي قبصة تنتي وفكا كاسي ما نناني جراف دوا واني ناسا غرغرين بين خنداب قبصة تنتي فاندابت أبان كباجا نبي كباجا ستين ست كباجا في غودا yoo ati kabajaa fi goote eenyu kabajaa ulfinni kan keessirraa mulquu hin danda'u yoo ati nammoo ulfinni ofitti hin godhini marcuma ulfinnaa abbaatuuf jalaan deemaa jedhanii namni nam jalaan hin deemu marcuma ulfinnaa si uummata Oromoo situf jalaan deemu qaba sabi guddaan haganga salphachuu hin qabu sabi guddaan haganga diqqaachuu hin qabu kalee uummata Oromoo lakkisanii jettanii uummata Oromoo ittiin callisinaa warri itti callisee warri itti lakkisee warri garaatii qara jenne sun warri garaa yoomillee uummata Oromootiif hin dubbatu warri aqaamma yoomillee uummata Oromootiif dubbata jette warri garaa yoomillee uummata Oromoo kabajaa itti godhaa hin eegini maan wanni inni itti kabaja godhu asumirri yaa'ee dhuqqisuu fi nama arrabsuu fi bu'aan inni qabu suni jette maan ennaani wanni arrab hin qabu wanni arrab hin qabne saba kan keetii dhaabbachuu wanni boru namsi godha
diini jaldeemuun namsi gootu wanni bor namsi godha kaatiin fulaa tokko gabbaatee bitta mucaa beluuti bitta intala beluuti jedhanii si qaawanini arrabaanini ujiitan ta'eetii fi jecha kan keeti yoo ammoo warri bilisaayini way tokko ta'e tokkoomin warri bilisaayi bilisummaa isaa yaa itti fufee harka qaba warri bilisaayin ammoo ka guyyaa cufdu jiru qabsoo isaa itti fufuu qaba keessa falaalleeni qabsoon uummata Oromoo deeme burjaajaa uummata Oromoo burjaajessanii waraana bilisummaa Oromoo diinagdee irra dhaabani sooba waraana keessan barbaada horii kennaaf qabsoo keessan bir dhaabbadha arri kutaan Oromoo kee jirtu kutaan 11 fulaan qabsaa waan hin jirrin jirtu yoo namitti dhugeeffachuu baatte ordofi nami arda sun jiru cufin jira hogganoota waraana bilisummaa Oromoo barbaada waraana bilisummaa Oromoo horii kenna dhiisna malee hin taatu dubbiin akkasiin jirtu sob dhiisnurra gannagam sobaa nyaadham naanu gannagam sobaa nyaadham maan ennaani dhar dhugaa fakkaatu nam dur kaawanii warri kalee dhar dhugaa fakkaatu wal dur naqee nuun arrabsaa ture arri waan inni waliin jechuu jira arguu jira kalee ammoo dullooti sadii wanni dadhaban dulloota haqaaf falmanne nu yooma wallaaqa keenya irraan gorru haqi keenya ammoo waraana bilisummaa Oromoo tarka qaba isanii warra karaa nagaalleen yoo karaa nagaa teettani hin dhageenna gurraa waa hin dhageenna namuu gartee lamma magarsaa irra qabi Jawaar Mohammad irra qabi waan isan jalaan oofu jirtan cufu qub qabna waan keenya keessa deemu jirallee cufu qub qabna waan nu qub hin qabne seyna marro dirribaa irra qabi waan isan taatan yoo karaa nagaa falmitani karaa nagaa kaat falmi kafaa'o karaa nagaa yoo falmite ilmaan Oromoo kutaa 11 ta biyya keessa abbatu jirtuu fi ta Oromiyaa keessa abbatu jirta biyyu Ahmad walii galata gadhiisuti jeela keessa gaafas karaa nagaa teettanii nama waliin dubbatanii yoo sun hin taatini man sirraa gubanii qabeen uummata Oromoo balleessanii bunii nafu dammii nafu maal ma goggos qabeen boorana gossee loon irra fixe arra taa'ee halkaniif guyyaa miskiinii sabatu jira katak booranii adu guyyaa takkaan beelayi beele matarraan nu fa'ee ruuftee inni itti maranii beele matarraa booran fa'ee booranii takkin beelayi madde boorana takkaan gogiin goggosse madditi teeni takkaan gonni madditi teeni takkaan gonni oolaan feesa dhobuute takka maddi booranaan gonni maddi teeni fuudhanii ruufa caqanaa taadaan hin marre namichi diqaalaa dhalate diqaalaatti ruufu boorana maranii booranii gadduuti har'a tokkin jiru booranii maan sokorsa dubbati dubbiin guutu ejjannoon guutu karaa qabsootiin itti hojjetan karaa bobbidiyootiin itti hojjetan har'a bilkaan jidduu taa'ee lilliqimsee tataawa beekan isa kan qara nyaatanii keessa fixan karaa gara baawwatiin Tigreenuu qara nyaatta fixi Abiyyu Ahmad waan kee jira cuf dhodhosse isi jalduudde warri buddeen gara isaa nyaata hin bula akkasitti ardhaa waan bari kumbeenni miidiyaa qabullee miidiyaan qabu kumbeenni simuu qabullee kabiyyaa dhokateellee waa gabbaasa kenni dhokateellee waa gadiin baasu waan argujiif booranii kee jiru takk namii keessa hin jiru nu ammoo nam qabsaa'ee jiru fakkaana nam qabsoon arda isaa calaqqifte qabsoo uummata Oromoo dhalee itichee qabsoo itiit hin qabne gartee itichee sooni kibbaa jedhee maqaa gabbaaseetti dhaabee beekaas wallaalan kenna kakeenyaatiif cufitti badee wanni arri boorana waan duru badhabaniif jiil qabatanaaf siree jalduudee illiqimsee taa'awa sila adda borobeenni bilisaayillee nu dhiirum dhibiin nu bulcha angoon nu eegan hin jirtu kam dhibiitti irra bookkisa maan ennaani yoo arruuf gabbaafte bornassi bulchaa jette uf gabbaafta yoo ijoollum xixiqqoo biyya liyaatana biyyum kee jirtan gartee tanum keessa waan gooma rabbi nuu baas malee ana beeka jedhe tokko gad dhufee Oromiyaa ala kan keessa dhufe tokko ilmi boorana fuul dur hin dhaabbatu yoo beekomsi qabaate beekomsi isa sun arri booran arraa qabsoo Oromoo dur dhaabbate ana beeka jedha beekomsi nama gaaf nami jiru gaaf nami jirree jireesse arra ka umma addunyaa nu jiraatte qabsoo Oromoo addunyaan dhageette nu dhokanne waan qabsoo kee jirru fakkaannu ammi waan akkan jarbaarge maraattum tanarra kaate dhani dhiiredduun naan rabsa siyaa maraachuuti haaliqi ayyoomu mallee maraattuuni gette maan ennaani war seenan irrenneef war gurri irrenneef war gara irre callaani wal kixxee wal fixxi taani warri gartee warri seenaa fi kaayoo fi herrege agar itti cichuu jirti agabu bultee itti cichuu jirti agabu bultee warri ammoo seenaa san herrenne maani bilisiqinnaa yoo ees geexarraan ado saaniti shanee warri baanitu badee waraanii kun badee bilisiqinnaa warri baantan gadhaaf gadin dhaa walumaan banna malee nuun cuftinu isilleen uummata Oromoon balleessit qabsoon Oromoolleen ammoo dhiigi malee hin argamtu bilisummaa yoo barbaade bilisummaan aanan nami cufti dhuguun barbaadu kabeek callaatti dhugaa kan keetu elmatanii dhuganii ati saree beelaa deemta sab guddaa kan ga'u bilisummaa aananii sun kabeeku buqqifatee dhugaa warri beekammoo irrarra jechuu jira ati noo hin beektu yoo ati galma jalaan keette lami ciiranii sirra fuudhani maan adatu walum nyaattu
خلينا منتو بوراني نمنتو ولقا نمنتو أرسي نمنتو شواي نمنتو مئين نمنتاتي garamii walti duuti sila sanii kan cufa waan wabaratee kan cufa walti guuranii maan qabsoon oromoo bakka tokko baddeeni sila bakka tokkotti san guuranii wallaalaan uummata oromoo bilisoomsu qaba guyya sun galmi gaa uummati oromoo guyya sun duwallee keessa ba'a warri waliin amannees waliin ga'a warri waliin amannees waliin ga'ees waliin hin ga'u in tuffatta ati yoo kanaa chiyyuun jirtu eenyuma iyyuun geetu eenyu tuffatta namni ati tuffatta eenyu hin jiru kutaan kudhanii tokko cufu beekaa qabdi cufu wallaalallee qabdi beekaan isii sun kan waliin murri gartee akka waliin taa'ee saba hammaan godhaa jetti sila yoo dhiirti laf jiraatte dhiir taatanii nini keessa falaalleen dhiiranii middiisaan laf guute middiisaan sirwaan laqattee yaatu awwa boon baanne dhiir biyyaaf dooti hin baanne dhiir garaaf dooti baane malee middiisaan keessaa falaan gartee ado ciiftee horii hojjattee bultu middiisaan garaafettee hangoo kajeelti hangoo yoo ummati oromoo badee ni bilisoomsitan eenyu jireessitan hangoo yoo ummati oromoo badee isaneen bulchitan yoo ummata oromoo kabadeen dubbatan siree jal duuddanii dhossaan hojjattan keenya duuddanii ba'eessi duuddanii achi garamii walti gayyaatu waan isan hojjachuu hojjetan beese waraan bilisummaa oromooti ergan jedhani beese jabeessa beese walti guuraa jabaadha jedhan attu wal kanaaf filanii bismillah wanni dhaamatan maan qabsoon dhaamatan beese dhaamachuu jirti dhiirti hin dhageenna cuficciti harka qabna simutee kee jirti Gete of kabaja ilmi nama of kabaja waan baateef illee laali waan jettullee laalladhu ammoo akka kalee qabsoo oromoo irratti hojjadheetti na addi bilisummaa oromoo nyaadhee uummata oromoolee jibbisiisee uummati oromoo nyalee bilisiqinnaa fi warri garaaf chocho qabsoo oromoo taphadhaani tan duddaaf garaa jibbaadhu ag lubbuun nu kee jirti qabsoo oromootti hin taphattu tin taphattu ati nyaachistu ati no baasu haadha oromootii fi ilmaan oromoo shamarran oromoo agan itti ga'ee dhaabbataafi taisiif jettee dhaabbattee hojjechuu jirtu isan kolkolee nangoo barbaaddanii guyyaa kana eessi geettan jedhaa ololum callaa ofa wanni isan qabdan olola bu'aan qabdanii bu'aan keessanii ololaaf harraba dhiirti ammoo waan hojjettu hojjechuu jirti siifin hojjettu sabaaf hojjetti angoo barbaadi saafin hojjedhu isanam warri gari wanni ilti gubattuufi waan nu angoo batakkiran fee angoo waan takka isanu sila waliin hin geettan ta'umaa sila diinumirraa fuutanii akka soomalis nyaatanii wal fixanii illee maal qabdan abbaan dandami ciiree irra fuudha katakkin qabsaa'anii illee gaafas dhufe qomdhaata kun gaafone daawwitiif saa galgartaasi giriin guurrate nami cufti galee kan garte sila akkas galtanii sila isan beenna gaafasoo warri qabsoota naatti jalaatti danfee jalaatti du'ee waan isaa argu duunfatte oosumuun ilma teetii lafa keetti hojjetanii nu arrabsa baatan kun cufti nu gaafas nu dhossani akkumarraa wifoormiin nu dhossitanii sila arbar wifoormiin nu dhossite akku wifoormiin nu dhossite gartee warri cidi waraan bilisummaa oromoo beekaa waa waraan bilisummaa oromoo kee beekaa siree jalla qaedhanii wifoormiin nu ashaga baate qayeessaan leengeen katarkaafi tokkollee hin baan wal malee hin bareedanii ban eenyu wal malee midhaagu uummata oromoo jechuun wal malee midhaagu kutaan tokko yoo wal jalaafte midhaattu yoo waliin chochoote sirbii gartee yoo waliin chochooyi tolaa jetteedhani guchiin gartee gaaf wanni cufti dubbatteedhan gaaf bineessi cufti dubbatti sirbiteedhan sirbi kan ennaani bineessi kun cuwwalte bayee sirbe ennaan sirbi kaanii mil tokkee dhaabatte jetteedhan ennaani geedalloon seewii guchi ati maani mil tokkee dhaabatte maaniif akkan taataa jennaani lakki sirbi kun yoo inni tole tokkochum kanaan sirbee yoo inni tole itti buqqifadha yoo inni tolu baate tokkochi kana keessa buqqifadhe deemaa jette isa warra ama qabsoo oromootu oduu hin qabneetti qaadotessanii halkanii guyyaa rabbitti kadhattanii ummati oromootuun bilisummaan arganne gartee bori qabsoo itti santi mataa gartee buugii guurrattanii barata hamma alkan keessa tokkollee ni murran digrii agana qaba awal adama mullattee bori angootan teetiin cochooteen sirra waka jenne moo sirra jelin jiru sabkeetiif mullatte namaa mini arsile jalaasi dhossanii boreessa gabbaate sabbakeetii gabbaata gariyaat gabbaatiin jirtu barnooti kan kee nam guyyaa tokko ABCD qarayin fakkaattu yoo beekomsi qabaatan rummat oromootiif lubbuu tantee wareedden kennitu qabeenni kan keetiif afaan kan kee gadi baate sabkeetii kennita kaa tokko taana barcufan dhiirti nutti hin taphattu warri saba keenyaa taphachuu jiru kun akka kennu yoo nu waltaan dhiiroo akka kennin ga'u jedhee gurbaa oromoo tokko saba hawwalti yaame kutaa kudhanii tokko cufayyuu qabdi cufu beekaa qabdi beekaa isii walti yaame wal dur teessise haqa uummata oromoo lafa kaayib dhabani maan wal qixxee wal fixe sabaanan taantana maan yoo egeri cufti wal bir dhufe booranii hanga fedhan egeran goosaa kennanii fulaan namitti badu eessa asi kun armaan nu balleessa lakki wallaggalee anuma callaatti uummata kana qabsaa'eetu jira angoo ana fuudha jetti atin taatu lakki arsiillee lakkatin taatu
shawa alak yatin tat akinu jirra kana jechu akinu bakka takka gawda dhabneef akinu bakka takka gawda dhabne yo rabbin aki khale wayane gan diddami torba sab khene ballesit qerron digu fi dalaf khurman kafte lubbu isi warede wayane gan diddami torba no ballesit garan dalchite agar ramo bande be gafa simbanne agar dati oromo salpat gafa sin salpanne war nam bija raba har nami kheni tishamet rachu jiru nam tokko tanani watochani nam tok nami tok lubbu lafsun kesa dabenani malla sen daga yosun refi san daga fudate yom sun digi sa fudata arda mo digi sa bkhena bakdabe ala khesalleni awale damni ala khesalleni mane nani sun chuftinu be khan gurguru jira warinu be no male nami dibi wan be khje kanu male na yonu dur nam dur ndemi wan tan jer garte kutan kudani tokko wal kitte wal